Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Yaa Qur'aanaa jecha jechaarra caalu, guutuu buusee bar malikul jaliilu, hin jiru seerri seera isaarra caalu, yaa daawwitii muuminni keessaa if laalu, qoricha keenya kaifii wallaannu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Kottaa namuu mee Qur'aana haa qaraanu, akka guyyaa hamaa saniis najjaanu, osoo saqaabannee silaan dhamaanu, dhugumaan filatee mootiin olaanu, nu kaasamee nu kaasaa haa qaraanu. Magantaanuuf taha guyyaa qiyaamaa, haa barannuu mi'a ummata Islaamaa, isa barraan nun dhaqqabduu nadaamaan, isaan beeynaa halaalaa fi haraamaa, ifaa namaa taha guyyaa lamaanuu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Kan hudhamaa baruu kalaama isaati, dachaa lamaa beekisa waamni isaati. Warri kan qara'u ammoo bareechiseeti, saahibni isaa collee malee kotaati. Nu laaffisii si kadhannee Rahmaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Yaa mucjizaa bara hundaan dulloomne, wayyaa qaalii horiin bituu hin dandeenye, nu barsiisii osoo qabrii hin seenne, yaa urgaawaa urgaan irraa hin deemne, bakka jirru fuulatti haa deeffaannu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aana laaftutti ilaalii yaa namaa, Islaamaaf nokreela yeroo hundumaa, jecha ulfeeffamaa barkaa bajaamaa, Rabbumaan nu laaffise yaa Islaamaa, osoo irraa buufamee gaara ciimaa, tokko nafuu hundi addaan diigamaa. Haa barannu akka itti milkooynu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qalbiin kalaama Khaaliqaa darraatu, hin shakkinii qalbii Rabbiin jaalaatu. Yaa nama Qur'aana baruu hawwiitu, hawwiitantee Khaaliqni siif haa guutu. Nin dhaabbadhaa waa hin fixuu si laaftu, Firdawsi keessatti walaa qunnaamnu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Qur'aanaa jecha Rabbii olaanu, karaa bal'aa jannatattiin fullaanu, nu kaasamee nu kaasaa qaraanu. Jecha Rabbii olaanu karaa bal'aa jannatattiin fullaanu nu kaasaa mee nu kaasaa garaanu.